jirtu hordoftoonnii fi maatiin chaanalii keenyaa nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jechaa akkuma beekamu torbeetti al takka wantoota dinqisiisoo addunyaa keenya irratti uumaman isiniif qabannee akka dhiyaannu isin ni beektu. Ammas wantoota haaraa addunyaa kana irratti uumaman isiniif qabannee dhiyaanneerra nu waliin tura. Namoonni yeroo jalqabaatiif viidiyoo kana ilaalaa jirtan immoo wantoota dinqisiisoo kanneen biroo argachuudhaaf sabiskiraayib gochuudhaan maatii chaanalii keenyaa ta'an affeerraa keenya galatoomaa. Viidiyoo keenya jalqabaatiin namicha gurmuu kanniisaa baay'ee qaama isaa irratti baachuutiin galmee dhimmoonni ajaa'ibsiisoo addunyaa kanaa irratti galmaa'e akkasumas namicha waggaa 95 oliif rifeensa mataa isaa otoo hin kutin ofirratti baatee adeemu isiniif qabannee dhiyaanneerra nu waliin tura. Hin danda'ama isinitti hin fakkaatu, inni garuu taasisee argamsiiseera. Ni jiraatamas isinitti hin fakkaatu, inni garuu jiraateera. Namichi kun kanniisaa gurmuu kanniisaa baay'ee kan ta'an lakkoofsaan 1000 kan ta'uu danda'an qaama isaa irratti ijjisaa, afaansaa, gurrisaa otoo hin hafiin guutummaa qaama isaa dhuunfachiisuudhaan akka waan tokko arguu hin dandeenyetti qilleensallee hamma fudhachuu dadhabutti guutummaa qaama isaatti akka duudan gochuudhaan baatee nama dhaabbachuu danda'edha. Kana arguudhaan miidiyaaleen addunyaas waa'ee isaa gabaasaniiru. Galmeen dhimmoonni ajaa'ibsiisoo addunyaas nama kana galmeessee jira. Mee ilaallee walitti adeebinu. Manguddoo waggaa 95ti. Maqaan isaas Doodaa Paaliyaa yommuu jedhamu Saawuz Indiyaa Moolaa Kaalmuritti dhalatee guddatee achumattis nama dulloomedha. Guutummaa umurii isaa dachee kana irra jiraate rifeensa mataa isaa al takkichallee ofirraa kutee hin beeku. Kanarraa ka'uudhaanis dheerinni rifeensa isaa dheerina amanuun nama rakkisurra ga'ee jira. Kunis meetira 7 fi seentimeetira 32 ta'eera jechuudha. Uummanni naannoo Doodaa Paaliyaatiin akka waaqaatti isa ilaalu. Haala baay'een nama ajaa'ibuun guutummaa Indiyaa irraatii illee sun daawwattoonni guyyaa guyyaatiin gara manguddoo kanaa ni deemu. Isaanis kan isaan deemanii fi manguddoo kanarraatiin eebbaa fi carraa jireenyaa fudhanna jechuudhaan gara manguddoo kanaa deemu.
ዛሬ እየኖራችሁ ስሩ እንጂ እየሰራችሁ አትኑሩ። እየኖራችሁ ነው መስራት። ህይወትን እያንዳንዱን እርምጃ እያወቃችሁት እያጣጣማችሁት ኑሩ እንጂ ሲሳካልኝ ኖራለሁ እንዳትሉ። የብዙ ምስኪን ልፋት ይሄ ነው። ገንዘብ ለማግኘት ያለውን ያጣል፣ ጤናውን ያጣል። ገንዘብ ሲያገኝ ጤናውን ለማግኘት ገንዘቡን ያጣል። በቃ በዜሮ ይባዛል ማለት ነው። እምትስቁት ብር ስታገኙ አይደለም። በነገራችን ላይ ላይፍ ሩቱ ነው፣ ጉዞው ነው። የሆነ ነገር አትርፋችሁ ትልቅ ቦታ ላይ ስትደርሱ እሱ ጥሩ ደረጃ ነው፣ ስኬት ነው። የስ ትምህርቱን ግን የምታገኙት በምታልፉት መንገድ ነው። Charlene Obusu. Good morning, Charlene. Good morning, Your Honor. Who are these 3 people you have with you? Who are they? These are your children? Yes. All right, what are their names? Israel, Nathaniel, and Isabella. Okay. Now, And she said she likes you better than Judge Judy, she said. oh, really? Okay, who are you going to send up here? Him. We're going to go out there? Who's the talker? Him. Come up here. Up here. The other way. Okay, now what is your name? Nathaniel, All right. How old are you? 7. Okay, you want to be a judge for a couple of minutes? No. Okay, look at me. So, yes. Okay, look at me now. Don't look at your mother. Okay, look at me. Look here. Okay, don't look over there. Okay. All right. Now, your mother is charged with parking next to a fire hydrant. Okay? Do you hear that? Yeah, Is she guilty or not guilty? not guilty. Not guilty? How do you know? You didn't hear anything she said. How do you know she's not guilty? Huh? Because she's my mommy. Because she's your mommy. That's about the best answer he can give. Yeah. Okay. Well, I can tell this boy loves you. Yeah, right? he's You better keep him he's a close. mama's boy. He's going to protect you until the ends of his days, right? So here he is. He's like up here, and a strange judge, police officer there, a room full of people, a microphone in his mouth, right? Yes. And he says, because she's my mommy. Yeah. Well, I have no choice now. All right? I have no choice. Give me the gavel. Give me the gavel. All right, now I'm going to ask you a question. Hold this. I want to know, is your mother guilty or not guilty? No. Not guilty. Shake hands. Okay. The verdict is in. You're free to go. Good luck. Thank you so much.